Gurbaan dubrummaa keessirraa fudhatee maaliif qaamaa si hojjechiisuu didare? Maalin beekaan? Hin dide. Ati ka dhugaa isa dura dhiira biraan beektu? Hin barreen. Wallaahi. Indee maaliifin kakadhe riyaa isaa isaa irra miti kakaan kakadhu No, garuu maqaa balleessuun hin ta'u kaa. Dingilinnaa kee Mubaarakii fudhate moo duraan muuxannoo qabda bakka biraatti gattee tireedha? Lakkan gatee nanne muuxannoo isaallee hin qabu. Deebii kanatu manni deebisee wayyuu. Ayi simarraa bareeda. Situ beeka malee inni maaliif beeka? Yoo walitti illee qabdee itti kennitee ati adda dhugama ta'e yaayin. Inni yoo dubbate bareedaadha. Share itti godhaa dhufee haa dubbatu ragaa bahu. Dheengadda maal jedhe? Eh? Dheengadda maal irraa isaa turtan miti maal jedhe? Viidiyoon ni na bukkee geera. Share natti gochaa turani. No, anaaf inni waa'ee kee hin dubbanne. Amma yeroo jalqabaatiin kallattii si argina waa'ee kee dubbadhe malee hin dubbanne. Waa'ee profile ishee jala galee ilaalaan ture, maal ishee irraa qabame jedhee minaamin wanta jedhamu haasaa turtan. Maa rakkoo qabaree maa kun si aarsaaree maa itti boonuu qabda malee idaan bareeduudha jettee. Inaarre ani koo isinitti himneedha malee. Sitti himneedha malee inaarre ani. Maaliif inaara jaarsa kiyyaa wajjin haasofte hoo? Hin qabdu. Warri comment jalqabaniiru hin qabdu jechuudha. Hin qabdu kaayee haasaa keetu beeksisa osoo confidence qabaatte silaa hin Amma ammaa hin qabu, amma ammaa isaan fuudhere, amma hin qabu, yaa hin qabu amma garuu dura nan qaban ture. Isuma duraayyuu hin qabdu ati. Maal dooktar, maal taatan? Osoo Ana Mubaarakiin dura dubrummaa qabaatte guyyama tokko kasirra osii baasee keessa lakkoofsa keessa irraa fuudhee mana fidee taaptaaf sin godhu Mubaarak. Lakkii, akkas miti. Seeruma qabeessaan walitti dhufne, kabajaan walitti dhufne. Kabajaa yoo jettu akkam haadha abbaan keessan dhagayanii? Mee kamaarre kamittiin hin dhageenye ree? Dhaga'anii ni kaayidannee seera qabeessaan walitti dhufne malee karaa marraa walitti deebinee. Nikaa hidhattanii daqiiqaa meeqa turetti tuqe? Daqiiqaa minimal saayitiidha malee. No, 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 no. This is forged nikaa, no. Daqiiqaa meeqa ture? Sheekota birrii 200 saniin si hidhatemi? Sheekota manatti waamanii birrii kennan takka si hidhe. Lakkii, lakkii, sheekotuma kabajaadhaan na hidhate. Egaa mana waamanii waan wacii kennaniif hidhattan. Sa? Akkas miti, sheekotni nuyi ni kan hidhan sheekotuma kabajaadha. Eh? Sheekota warra birriidhaan bitaman miti. Warra birrii kennanii fi fidanii ni kaa na hidhaa jedhan miti. Eshi, nikaa hiitanii daqiiqaa meeqa turtanii si tuqe? Sa'aatii 3, 4 akkas teenye kaane. No, karabbi si argu dubbadhu, daqiiqaa meeqa? 10 moo 15? 5, 30? Lakkii, wallaahi dooktar. Sa'a meeqatti nikaa hidhatte? Sa'aatii isaallee yaadadhu garuu turreerra yaani. Biyaan hagam turtan nikayaa fi ati Muhammad Kib ati fi Mubarak wal wanoo jechuun jidduu nikaatii fi jidduu siif Mubarak daqiiqaa meeqa turtan? Ana bala isaa waan beekuuf hin sobilla, waggaa 14 wajjin ture biyya kana. Isin sirriitti wal beektu yaa. Ee, baay'ee jarjara inni. Yoo fedhe akkuma takbiltu sheetichi qabiltu akkuma jedhe namarratti utaala, mucaan hin jarjara. Eshi. Daa'inariifanne jara warra ni kaanu hidhannis deemuu didanii. Yaa'uu didde sheekotiin. Yaa'uu didanii, ari'uu malee wanta isaaf hin jiru, dullaa fudhate. Eshi. Akkas ture. Daqiiqaa meeqa turtarree nikaa fi sa'aatii riba jidduu? Sa'aatii 1 turre already. Sa'aatii 1 fi sa'aatii 2 akkas natti fakkaata. Laa, wallaahi sa'a 2 turu Mubaarak kan hin beeka, wallaahi sobda kakadhaa yiwaan. Kaagala. Mubaarakitti share godhaa fidaa, waan barbaadan isinii adama. Mubaarak rabbi addunyaa akiraa naa kakadhu ati ishii sa'a 2 turre jedhi. Sa'aatii 2 isaa ol turleerra, suma sirrii. Fidaan inni dhugaa bahu maal inni beeka Sa'a gatii ta'e. meeqa turtan? Kakadhu, kakadhu. Mushurraa gatii hin ta'eef sa'aatii isin ilaalle, silkiis illee qaqqabaa hin jiru garuu yaadumaan akka Atillee jarjara qabda haga inni si dha'u. Kasin jedhu. Ati galgala san gisee nikaa sheekotiin siite haga raftan hin jarjarre reega Mubaarakii namattu. Hin ariifanne, maaliif hin ariifadha, maal kan kiyyoo? Ta'e laa, dhugaa dhugaa karabbi si argatu godhu hin jarjarre. Hin ariifanne ani. Eshi. Maal eenyuun narraa fudhatu kan kiyya gatii ta'eef hin ariifanne. Hin ariifannee. Hin jarjarre. Suma sirrii hin jarjarre ani. Ah. Kiyya. Maal maaltu na jarjarsiise ree? Halkan meeqa bira bulte? Maal nu wajjinumaan turre maal halkan meeqa gaafee? Hagam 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 turtan? Yaani ji'a tokko akkas wajjin teenyeera. Ji'a tokko takka taatee shaqqalatte? Maal shaqaladhe maal Eessan jaarsa? innoo live irraan bu'u. Eh? Live irraan bu'u eessan innoo. Liveiin egaa hojii isaadha miti ree kanaaf. Maal hojjeta live irraa? Mute godhatee dhufa halkan gizeetti yaaddu. Walitti nu naquuf taartu sin hin beeku. Anicho gudii gudii obboleessa keetii gizee ati yaaddu mute godhatee dhufuma akkam anicho dhaga'i gudii obboleessa keetii. An deebii kana deebisuu hin danda'u. Walitti nu naquuf ta'aa jirtu. Booddee Yoo dubbiin natti jecha gaafii ani gaafadhu Mubaarak sitti aare ana itti gaafatama wallahi. Sirraa Waama kadhaan. isa bukkeetti dubbachuu wayyuu isumatti sheer godhaa waama. Habiibti Mubaarak waan ani si gaafadhu sitti dharu yoo aare ana itti gaafatamaa sin jedhe. Dhukkee narraa kaasa booddee dhufee keessaa. No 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 waan mana kiyyatti ati haasofteef sitti dharu wallahi. Dooktarri Nazzala jira yoona akkaawuntiin nun hin beekneen. Fedhu haa jiraatu fedhu waraabanii itti haa ergan waan ani si gaafadhuuf wallah Mubaarak sitti dhaaru. He is my brother Habibti ana wa Mubarak wahid kibda. Yaa nan beeka garuu yoo mata Eega. Kun firaayibeetiidha. Wanti isin na gaafachaa jirtan ikkoo firaayibeetiidha. Muuxannoo fudhachuu fi Dubaayin dhufaara Habibti nutti himi. Hayi. Maarree isa immoo gaafuma isin dhuftan isinitti himna. Akkuma dhuftanii fuutanii. Eh?